Kan iimaanaa, nagaan Rabbii, rahmanni isaa, barakaan isaa isinirraa haa jiraatu. Baga Rabbiin har'aan nu ga'e, haftee umrii keenyaa keessa Rabbi barakaa nuuf haa kaa'u. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Rabbiin guyyaa Juma'aa caaltuu guyyaa filatamtuu guyyaa guyyaa khayrii guyyaa barakaa guyyaa milkii kanaan nu ga'e, ammallee umurii keenya hafe barakaadhaan Rabbi nuuf haa guutu. Amma jiraannu xaa'aa isaa irratti warra jiraatu Rabbi nu haa taasisu. Amma jiru ibaadaa irra warra jiraatu Rabbi nu haa godhu. Xaa'aa isaa irratti umuriin haa dheeratu. Ibaadaa isaa irratti umuriin haa dheeratu. Yaa Rabbi aamiin. Amma jiraachuun maluuf danda'amu xaa'aa isaa irratti Rabbi nu haa jiraachisu. Umurii keessa barakaa nuuf haa kaa'u. Rizqii keessa barakaa nuuf haa kaa'u. Yaa Rabbi hajaa keenya baasi. Yaa Rabbi hajaa keenya baasi. Hajaa musliminaa, hajaa muslimaatii, hajaa mu'miniinaa, hajaa mu'minaatii yaa Rabbi baasi. Hajaa mul'ataa, hajaa dhokataa yaa Rabbi baasi. Hajaa waliinii, hajaa dhuunfaa yaa Rabbi nuu baasi. Kadhatoo argatoo sodaatoo najaa ba'oo yaa Rabbi nu taasisi. Nama waan si kadhate sirraa argatu yaa Rabbi nu godhi. Nama waan majeenfatee sodaatee baqate jalaa najaa ba'u yaa Rabbi nu taasisi. Balaa bu'ee jiru, balaa bu'uu jiru, balaa dhufee jiru, balaa dhufuu jiru yaa Rabbi najaa nu baasi. Balaa halkan keessaa, balaa guyyaa keessaa, balaa rooba keessaa, balaa caama keessaa yaa Rabbi nu baraari. Amrii jabaate hunda yaa Rabbi nu laaffisi. Jiruu fi jireenya keenya yaa Rabbi nu tolchi. Diinii fi duniyaa keenya yaa Rabbi nu tolchi. Akhiraa keenya illee yaa Rabbi nu tolchi. Aaqibaa keenya illee yaa Rabbi nu tolchi. Khaatimaa keenya illee yaa Rabbi nu tolchi. Yaa arhamar raahimiin. Yaa Rabbal Aalamiin, Yaa Mujiiba Saa'iliin, Yaa Rabbi si kadhachuu nuu laaffisi. Si kadhannee ma yaa Rabbi nu jawwabi. Uloola samii kadhaa keenya jalaa yaa Rabbi nuu bani. Kadhaa keenya karaatti nu jalaa hin hambisin. Ibaadaa keenya karaatti nu jalaa hin hambisin. Xaa'aa keenya karaatti nu jalaa hin hambisin. Yaa Rabbi nu jalaa hin balleessin. Ikhlaasa yaa Rabbi nuu kenni. Jecha keenya gocha keenya kan ikhlaasa qabdu yaa Rabbi nuu taasisi. Sii jennee dubbachuu, sii jennee hojjechuu, sii jennee yaaduu yaa Rabbi nu waffaqi. Yaa Arhamar Raahimiin. Jaalala kee yaa Rabbi halaal nuu godhi. Jaalala kee yaa Rabbi halaal nuu godhi. Har'a biyya duniyaatti illee yaa Rabbi nu jaalladhu. Boru biyya akhiraatti illee yaa Rabbi nu jaalladhu. Warra radiyallahu anhum wa radu anhu jette irraa yaa Rabbi nu taasisi. Har'a illee yaa Rabbi maleekaa kee khalqii kee yaa Rabbi nu jaallachiisi. Dachii fi samii keessa jaalala nuu diriirsi. Ofii nu jaalladhu, makhluuqaata kee nu jaallachiisi. Yaa Arhamar Raahimiin. Yaa Rabbi nu gammachiisi. Gammachuu keessa nu jiraachisi. Gammadaa jiraachuu gammachuun jiraachuu qooda keenya godhi. Gaafa galuun ga'e gammadaa galuu gammachuun galuu gammachuutti galuu yaa Rabbi nu waffaqi. Biyya lamaanuu biyya gammachuu yaa Rabbi nu taasisi. Waan itti gammannu yaa Rabbi walitti nuu qabi. Waan nu gaddisiisu nu yaachisu yaa Rabbi nurraa deebisi. Rakkina diinii rakkina duniyaa yaa Rabbi nurraa kaasi. Ol ta'uu malee gadi ta'uu yaa Rabbi nu baraari. Ol ta'uu malee gadi ta'uu yaa Rabbi najaa nu baasi. Gammaduu malee gadduu yaa Rabbi nu nassari. Guddachuu malee xinnaachuu yaa Rabbi najaa nu baasi. Argachuu malee dhabuu yaa Rabbi najaa nu baasi. Gammachuu malee gadda yaa Rabbi nu nassari. Guddina malee xinneenya yaa Rabbi nu nassari. Durummaa malee iyyummaa yaa Rabbi najaa nu baasi. Yaa Rabbi aamiin. Ol nu qabi gad nun qabin. Nu milkeessi nun kasaarin. Nuu kenni nun dhorkatin. Nu jawwabi nun didin. Yaa Rabbi aamiin. Ol deemaa buluu malee gad deemaa buluu yaa Rabbi najaa nu baasi. Fuuldureetti deemuu malee dudduubatti deebi'uu yaa Rabbi najaa nu baasi. Kan dhukkubsatte kan dhukkubsate yaa Rabbi nuu fayyisi. Yaa Rabbi kan muddame nuu furi. Kan beela'e beela nuu baasi. Kan dheebate dheebuu nuu baasi. Kan daare daara nuu baasi. Kan karaa malee hidhame nuu hiiki. Kan zallamame yaa Rabbi birmadhuuf. Yaa Arhamar Raahimiin. Kan muddame yaa Rabbi nuu furi. Yaa Rabbi aamiin. Kan fagaate yaa Rabbi nuu dhiyeessi. Kan karaa irra jiru ka biyya namaa jiru yaa Rabbi birmadhuuf. Ka dhukkubsatee ciisaa jiru ka dhukkuba baatee deemaa jiru yaa Rabbi. Fayyaan si biraa kennama yaa Rabbi nuu fayyisi. Haadhotii dhukkubsataa jiranu abbootii dhukkubsataa jiranu yaa Rabbi nuu fayyisi. Dargaggoo dhukkubsataa jiru shamarran dhukkubsataa jiranu yaa Rabbi nuu fayyisi. Xiqqaa guddaa dhukkubsataa jiru yaa Rabbi nuu fayyisi. Ka dhukkubsatee mana yaalaa jiru dawaa buusiif. Ka dhukkubsatee mana isaa jiru dawaa buusiif. Ka dhukkuba baatee deemaa jiru dawaa buusiif. Kan qalbiin dhukkubsate illee yaa Rabbi nuu fayyisi. Irra caalaan namaa warra qalbii dhukkubsate, qalbii keenya Rabbi nuuf haa fayyisu. Ni'maa kan kee yaa Rabbi nurratti dhangalaasi. Ni'maa fayyaa, ni'maa rizqii, ni'maa nageenya yaa Rabbi nuu kenni. Yaa Rabbi, biyya keenya nagaa nuu godhi. Biyya diinii yaa Rabbi nuu taasisi. Biyya rizqii yaa Rabbi nuu taasisi. Biyya nagaa qabdu yaa Rabbi nuu taasisi. Biyya jaalala qabu yaa Rabbi nuu taasisi. Biyya tawfiiqa qabu yaa Rabbi nuu taasisi. Yaa Rabbi, ofiin nagaa nu godhi. Nama ofiin nagaa ta'e yaa Rabbi nu taasisi. Waliin illee yaa Rabbi nagaa nu godhi. Namaan nagaa nu godhi. Hayawaanaan nagaa nu godhi. Dachiidhaan, bosonaan yaa Rabbi nagaa nu godhi. Halqaa kee hundaanuu yaa Rabbi nagaa nu godhi. Ollaadhaan nagaa nu godhi. Hiriyaadhaan nagaa nu godhi. Ilmoodhaan nagaa nu godhi. Warraan nagaa nu godhi. Abbaa manaatiin nagaa nu godhi. Ilmaaniin nagaa nu godhi. Nama beeynu, nama hin beekne yaa Rabbi nagaa nu taasisi. Nagaadhaan jiraannee, nagaadhaan duunee, nagaatti galuu yaa Rabbi nu waffaqi. Biyya lamaanuu biyya nagaa yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Arhamar Raahimiin. Dhukkubsattoota yeroo kana muddamaa jiran amumarraa nu kaasa. Kan mataan dhukkube yaa Rabbi nu fayyisi. Kan garaan dhukkube yaa Rabbi nu fayyisi. Yaa Rabbi, aamiin. Warra jamaa keenya keessaa dhukkubsatanii ol deebi'an yaa Rabbi nu fayyisi. Abbaa Boor yaa Rabbi nu fayyisi. Abbaa Nagaa yaa Rabbi nu fayyisi. Warra nu beeynu, warra nu hin beeyne dhukkubsatanii masjiidaa galan yaa Rabbi nu deebisi. Fayyisi yaa Rabbi nu deebisi. Yaa Arhamar Raahimiin. Yaa Rabbal Aalamiin. Nimaa kan kee hundumaa yaa Rabbi nurra dhangalaasi. Nimaa nagaa, nimaa nageenya yaa Rabbi nuu kenni. Nimaa fayyaa, nimaa rizqii yaa Rabbi nuu kenni. Yaa Rabbi nu razzaqi. Caamsitee nun balleessin. Roobsitee nun balleessin. Balaa beeknu, balaa hin beekne aafaati nutti hin gadhiisin. Yaa Rabbi nagaa nu godhi. Biyya nagaa nuu godhi. Diinii nagaa nuu godhi. Jiruu jireenya keenya yaa Rabbi nuu tolchi. Duniyaa akiraa keenya yaa Rabbi nuu tolchi. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. برحمتك يا أرحم الراحمين. يا رب آمين، يا رب آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إذا obboleewwan إسلاما، فالله جل وعلا يقول: وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. Rabbiin ni'mawwan isaadhaa nurra dhangalaasee jira. Ni'maa mul'ataadhaa fi ni'maa dhokataa, ni'maa rizqii, ni'maa fayyaa, ni'maa qaama keenyaa, ni'maa uumaa keenyaa, waan nu uume hunduma irratti dhangalaaseera nu jedha. Ni'maa nurra dhangalaasee irratti shukrii barbaada. Rabbi waa nu biraa qaba. Waa nu bira kaayyatee jira. Obboleewwan kiyya. فالله جل وعلا يقول: ومن يطع الله والرسول، namni Rabbiif xaa'aa godhu، namni rasuulaaf xaa'aa godhu، فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم. Ati Rabbiif waa owwaadhu. Ati nabiyyii kee jaallatamaadha عليه الصلاة والسلام owwaadhu. Ajaja jaraa taqabbalii, dhorgaa jaraa dhorgamii malee, jarri Rabbiif rasuulaaf xaa'aa godhan، فأولئك مع الذين أنعم الله. Guyyaan qiyaamaa ni dhufa. Duuti fuulduree keenya jira. Qiyaamaan nu dura jira. Addunyaa yeroodhaaf irra jiraanna, yeroo booda hin jiru duniyaan. Guyyaa duniyaa kanarraa galle eenyuun bira si kaa'a Rabbiin? Garee kan bira si geessa? Eenyu wajji kaata? Eenyu wajji jannata seen? Eenyu wajjin jiraata? مع الذين أنعم الله عليهم، warra Rabbiin ni'maa irratti dhangalaasee wajji si godha Rabbiin guyyaa qiyaamaa. من النبيين والصديقين، warra nabiyyootarraa ta'an, warra Rabbi dhugoomsan, warra Rabbii waraagaman, saalihootaa wajjin. وحسن أولئك رفيقا. Garee jara kanaa ta'uun waa tolee bareedee jira. Guyyaa qiyaamaa namni milkaa'e nama nabiyyootaa wajji ka'e. Namni milkaa'e warra Rabbi dhugoomsee wajji warra ka'e. Namni milkaa'e warra wareegamee wajjin Rabbii jedhee jihaada keessatti jaraa wajjin nama ka'e. Namni milkaa'e saalihootaa wajjiniin nama ka'e. Rabbiin وحسن أولئك رفيقا. Gareen namaa, waa'illi namaa, goddanyaan namaa, warri wajji ka'anii taa'an guyyaa qiyaamaa ambiyoota ta'uu waa tolee bareedee jedha. Ambiyoota wajjiniin hin ka'a yoo jette, ambiyoota ajajamuudha. Beeka nama diddee. Banama filaalee. Beekottaa. Sirriitti itti qulqulluu jira. Sirriitti itti kaa'i. Sirriitti hin qabdu. Ishiidhuma sirriitti itti godhu. Isin hin galti isa kanatti okkoraa. Maatii waa isaan jiru. Nama malee nama daadhii. Eenyuun jiru? Maal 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 nagaa waan ta'e. Nuyi hin waan jedhu. Gennoonni jira. Gennoonni jira. Yoo ni fayyadamu. Allahu akbar. Faniiru. Bakkee irraas namni dhaggeeffatu jira taatee achee. Yoo fayyadamu. Isi yaa ragaa fayyadamu dhaggeeffatu. Rajuma sanaan jennee. Wajjii biraan dhaggeeffatu. عذرا أو نذرا المتيمة عذرا أو نذرا يتاو ترقب عذري تتويك Sodaaritti namni beeku hin jiru isiin tokko hin jirtu gufaa jantu mee qalba bittiin wayuu fidi qalba bittiin wayuu fiditti faayidaa fidi. Ilaali. Ilaali. Shirba sila Jiraachuu. qaqqabdiire asuma fidi bakka. فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. قري جرسنا ربنا تاسس ور ربي وحسن أولئك رفيقا جد وجه ربنا كاس بلوان كيا المنما عند الله غالي نمني ربي سابرتي قال شوفي زنا أمد مبرات سنة شوفي ربي سابرت غالي. أيها الإخوة أنتم عند الله غالي ربي برت ونك آل جاتك أبيسي المنامات لأن الله سبحانه وتعالى خلقك بيديه ربين أركسها لمانين سئومي المنما كان المنما أرك لمانين سئومي اختصك بتلك المنزلة وبتلك النعمة العظمى أدى سيقودي وان كلك هندر نعمة أركسات سئوموتي نمني والرب أمي كيسا كبجمال ولقد كرمنا بني آدم جد ربي المان آدم كبجغون الرفج قدفني الرسيل صدر كاس كنني الرف المنما ربي برد كبجمال إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا أن المنما أوما جد راريرا راري بكائرا فإذا سويته ونفخت فيه وقن وما سرى ودي في فقعوا له الساجدين رب الملائكة المناماتيف سجودا خبجك النافي سلامتك النافي ألفنك أبدنوف المنما أغرسيس رب الملائكة أجج ملائكني هندنو خبجك المناماتي سجودا خبجا سجودا نيف سجود سلامتا سجود نيف إبليس قفت أججم يدي ديكوري ماليف سجود ضد لما خلقت بيدي ربي أومانا أرككو لمانين أوم ربين أوم لبرا إذا أراد شيئا أن يكون إنما يقول له كن فيكون وبرا ربنا تو يوبر بار يوم يوبر بار أرقم يوبر بار. Ta'i jennaanuma afaaniin ta'a, harkaan uumuun barbaada. Afaanumaan ta'iidhaan ta'a. Ammaa ilma namaa harkumaan tolchi. Harka isaa lamaaniin kallaqe Rabbal Aalamiinaan. Kun fayakuunuudhaan nun uumne beeki. Nuti kuniitu hin ta'in mubaasharatan lamsiidhaan tuqee jechaadha. Ilma namaa kana uume Rabbal Aalamiinaan. Ilma namaa uume. Aadamii biyya sujuuchise maleekaa Ibliis dinnaan, waanan harka kiyyaan uumeef maaliif sujuuduu didde? Maaf hin sujuudneef? Am kunta min alcaaliin? Ajaja koo irraa ol tatta'uu barbaadda? Amrii koo diduu barbaadda? Naan hin ajajamtuu jedhee Rabbiin Ibliisiin akka inni rahmata isaarraa garaa kutatee, akka abaditti hin araaramne, akka isaaf hin dhiifne, akka jahannamiin isaaf qopheessu Rabbiin itti himee Jibriil Ibliisiin geggeesse jechaadha. فأخبر عز وجل أنه خلق آدم عليه السلام وصوره عز وجل بيده. ربنا آدمين أومي أركساتين سورة نمني أما فكي نمني قبو كان كاس فكي المنا ما إرد كبجما في بريدة kalqaan biraa tokkollee uumaan Rabbii kumaatamaan jiraachuu waddiniin uumaa ilma namaa kana kan hin fakkaanne. Addatti Rabbiin harka ofiitiin uumee bareechee maal jedhe? Idaa daraba ahadukum, tokkoon keessan yoo kan waa dha'u ta'e, ijoollee haa ta'u wama tokko adabuudhaaf yoo rukutuu barbaadde, falyajtanibil wajha, fuula namaatti hin bu'inaa jedhan. Kaballa dhowwe bar. Fuula irraa fagaadhaa. فإن الله خلق آدم على صورته. Rabbiin harka isaatiin Aadamiin suuraa namni amma irratti uumamee jiru, diizaayinii fuula namaa kana kan Rabbiin harka isaatiin Aadamiin tolche, isumarraa namni jechaadha suuruma sanaan uumamaa jira. Bakki kun bakka harki Rabbii tolche waan ta'eef fuula kanan tuqinaa. Ilma namaa jechuun fuula isaati. Nama jechuun fuula. Fuula kee Rabbitu uume harka isaatiin, qaama kee hunda Rabbitu uume. Diizaayinii bareedaadha jedhamee kan ilma namaarraa dubbatamu fuula isaati. Bareedinni namaa fuula isaati. Kabajni namaa fuula isaati. Ulfinni namaa fuula isaati. Isa kana Rabbitu uume. Harkaan tuqee uume. Kanaafuu ilma namaa kana Rabbi kabaja. Ayawaana biraa waan biraa kun fayyakun jedheetuma uume. Ta'e jennaanuma ta'e wanti hundinuu. Waarfan tokko kan Rabbiin harka isaatiin uume jedhan. Arshiidha, qalamiidha, ilma namaati, jannata adniiti, wantoolee arfan kana qofa jedhan kan Rabbiin harkaan uume. Uuma Rabbii keessaa wanni harka Rahmaaniin uumame, tuqamee, tolchamee, bareeffamee wanni uumame waa afur qofa. Sanaan alatti wanni hundinuu kun fayyakuniidhumaan ta'a. Ta'i jennaanuma ta'a. Maaf jara kana ittaanee harkaan tolchuun barbaachisa? Wanni kun kabaja qabaaf. Jannata adni darajaa guddaa qaba. Arshiin Rahmaan darajaa guddaa qaba. Qalamiin waa barreessu kun, nuun wal qalami wamaa yasxuruun, qalamiidhaan kakadhee jedha. Idan wantoolee dura kallaqaman keessaas tokko waan ta'eef, arshiiniif, bishaaniif, qalamni wantoolee dura uumaman keessaas tokko waan ta'eef, wantoolee kabajaa qabu kana Rabbiin harka isaatiin uume waa afur. Arshii isaa, jannata adnii, qalamiidhaaf ilma namaa Aadamiin jechaadha. Idan nuti kabajamaadha. Anta ghaalin cinda Allaahi tabaaraka wa ta'aala. Ati qaaliidha Rabbii kee biratti. Ati gati qabeessa Rabbii kee biratti. Rabbiin akka kalqaa biraatti sin laalu. Wanni hundinuu uumaa isaa ta'e, waa hundayyuu inni khallaqe. Walaakinnahu akka uumaa biraatti miti kan Rabbi si laalu. Anta ghaalin cinda Allah. Ati Rabbii kee biratti gati qabeessa. Gaaliidha, ho'aadha. Rakasaa miti. Rabbiin ilmaan Aadam hunda isaanii duyda abbaa isaanii keessa gaafa jiranu akkuma abbaa isaanii diizaayinii abbaa isaaniitti uumee jira. Rabbal Aalamiinaan. Rabbiin utuu qaama keenya hin uumin lubbuu keenyaaf diizaayinii keenya tolchee kaa'e Rabbal Aalamiinaan duyda Aadam keessatti. Lubbuun qaama dursa waan ta'e. Lubbuu kana dugda Adam keessaa gadi naqee alastu birabbikum jedhee gaafata. Ani Rabbii keessanii miti, na abbaddoo miti, naaf ajajamtoo miti, isin garboottan kootii miti. Gaafa ajajni koo isinin dhufe, gaafa addunyaatti achi baatan, gaafa qaama keessanii waliin uumamtanii gadi baatan, Rabbiin keenya Rabbi jettanii na abbadduu miti jennaan qaaluu bala. Rabbii keenya ati nuti garboottan keeti abbadamaa keenya si abbannaa waadaa galee ba ilmi namaa. Taraadhaan guyyaa isaa eegatee duniyaa irratti ba'aa jira. Waadaan turaadha. Aadiin turaadha. Rabbiin ilma namaatii waliin haasa'uun isaadhaa turaadha har'aa miti. Gaafa dugda Aadam keessaa gadi naqu san. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم ألست بربكم قالوا بلى. Dugda Aadam keessaa akka nama waa gadi naqu gadi naqe jedhan. Uumaa lubbuu kana hamma guyyaa qiyaamaatti waan kallaqamu lubbuun tokko irraa nafin kaafirri isaa, mu'minni isaa, munaafiqni isaa, faasiqni isaa, faajirri isaa kulliin banii Aadam waada Rabbii seenee jira guyyaa san. Rabbiin keenya si qofa. Gabbaramaan keenya si qofa. Rabbii biraan qabnu, gabbaramaa biraan qabnu, nuti garboottan keetii waadaa qabna. Waadaa qabna Rabbiif. Idan wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum jedhee bar ofitti masakkarree jirra. Ofitti masakkarree ragaa ofitti baanee nu garboottan isaa ta'u, inni Rabbii keenya ta'u, akka inni ofii nu kallaqate, akka inni ibaadaa isaatiif nu kallaqate taqabballee turre. Idan ilmi namaa Rabbi biratti gaarii, kabajamaadha, gati qabeessa. وروى الدارمي واللالكائي والآجري وغيرهم بإسناد صحيح عن ابن عمر رضي الله عنه قال خلق الله أربعة أشياء بيده وأفر حديثنا مسني إمي ربنا ركساتين أومي العرش والقلم وعدن وآدم ثم قال لسائر الخلق كن فيكون. Wantolee arfan jenne kan harka isaatiin uumee ka'ee waan biraa hundaan saa'ira khalqiitiin kun ta'e jennaanuma hundinuu ta'e. فهذه أربعة أشياء خلقها الله بيده وأفر ربنا ركساتين أومي kabajatti kenne, ulfinatti kenne, gatiitti godhe, sadarkaatti godhe. Ilmi namaa kabajamaadha. Nabiyyoonni siif ergaman, kitaabni siif bu'e, aqliin sii kenname, waa hundarraa mayyazaka Allahu tabaaraka wa ta'ala. Adda si godhe Rabbiin. فالله جل وعلا خلقك لنفسه وخلق كل شيء لأجلك. وفي سكلقته wantolee duniyaa irra jiru kana hundatti fayyadami na gabbari jedhee si uume. Ofiif si kallaqate. أنت عند الله غالب. خلقك لعبادته. Ati Rabbii kee biratti qaaliidha. Gati qabeessa, gatiin kee ho'aadha, rakasaa miti. Rabbiin si kallaqate ibaadaa isaatiif. وخلق كل شيء من أجلك يا ابن آدم. Waa hunda si jedhee kallaqe. Suuraa Baqaraa keessatti dubbate Rabbiin. Waa hunda isiniif hin kallaqe, itti fayyadama. Amma shari'aan haraama jedhe malee. Amma shari'aan kun hin ta'u jedhee si dhorgeen alatti kulliin shayii addunyaa irra jiru si falaala, itti fayyadame. Isa qotattu qotadhu. Isa ijaartu ijaar. Isni faabrikaa tolchitu tolchi, uumaa Rabbii irra. Inni makiinaa tolchitu tolchi. Inni aeropilaanii tolchitu tolchi, uumaa Rabbii si kallaqe irra. Itti fayyadami. Walaakin waan an si kallaqadheef hin dagatin. Isa sanan si kallaqe malee simmoo ofiif hin kallaqadhe na gabbariidhaaf. Ammam Rabbiin galatoonfataa jirra? Ammam ni'maa Rabbii beekaa jirra? Hammam gatii keenya beekna nuti gati qabeessa ta'u? Isa Rabbii walaqad karramnaa banii Aadama jedhe quba qabna. Bar namaa miti ka guddina kee dubbatu. Mootii tokkoo miti ka si jaje. Ilman abbaa qabeenyaa tokkoo miti ka kabajaa kana siif kenne. Haaliqa si uumetu ani kabaja sii godheera yaa ilmaan Aadamii jedhe. Ayata biraa keessatti immoo yaa ilma namaa nuti isin uumnee jirra shucuuba wa qabaa'ila litacaarafu. Gosolee gurguddaa, gosolee xixiqqaa, balbala balbala goone isin uumne. Wal beekaa, walitti horumsiisaa, walirraa fuudhaa. Zarii walii beekaa. Gosa abaluuti, gosa abaluuti jedhaa ittiin wal waama. Walaakin madaalliin inna akramakum inda Allahi atqaakum. Kabajaan guddaanan immoo isin bira guyyaa qiyaamaa isiniif kennu. Biyya duniyaa kanatti ilmi namaa hundinuu kabaja qaba Rabbi biratti namummaa isaatiif. Nama waan ta'eef. Waan waa biraarraa adda baafame. Ilma namaa taate kallaqamuudhaaf Haaliqa biratti kabajaa qaba. Rabbi ulfina siif qaba. Akka horiitti sin laalu. Akka bineensaatti sin laalu. Akka uumaa biraatti si ilaalu, akka namaatti si ilaala waan ta'e. Guyyaa qiyaamaa garuu kabajaa hin qabu namni hundi. Khaaliqa al-ardi was-samaa'ii biratti guyyaa qiyaamaa ka kabaja qabu, kabaja Rabbiin har'a isaa godhe ka beekee, Rabbii isa kallaqate waan Rabbi isa kallaqee beekee, illaa man ata Allaha biqalbin saliimin, qalbii fayyaa qabdu, qalbii iimaana qabdu, qalbii sodaa Rabbii qabdu, qaama Rabbi gabbarte, qalbii Rabbi tokkichoomsite, nama Rabbitti dhufetu akrama namaa ta'a, kabajamaa namaa ta'a. Kabajni Rabbiin namaa godhu lama. Yeroo tokko tokko yoo namni si kabajnaan ati kabaja yeroo ofirraa fuutu jira. Yeroo tokko tokko Rabbi ilma namaa kabajnaan ilmi namaa kabaja ofirraa mulqa. Kabajni kun addu asuma duniyaatti hafee guyyaa qiyaamaa mixii godhee Rabbi isa kaasa. Tussee godhee Rabbi isa kaasa. Kalqii irra yaasa xinneessee. Rabbi si kabajee innan kabajaa ofirra wallaalee kooree of wallaalee boonee shari'aa Rabbii didee diinii Rabbii irraa garagalee of tuulee of argee baxraanee guyyaa qiyaamaa mataa isaa gadi garagalcha Rabbal aalamiinaa. Isa kan akka mixii godheen kaasa. Kalqicha irra yaa'a warra kooraa. Warra haqqii dide. Warra waan kallaqame irraa garagale. Warra of tuule. Warra kabajaa hin qabne of kabaje. Mixii xinneessuudhaaf akka kalqaan uumamni Rabbi uume hundi guyyaa qiyaamaa isarra yaa'a jira. Isa tokko immoo hadha duniyaa irratti walaqad khalaqna al-insaana fi ahsani taqwiim jedha Rabbiin. Ilma namaa kana dhaabii bareedaadhaan uumnee jedha. Dhaabii bareedaa dalgan kallaqne akka hayawaanaa fuulli dalga deebi'a kana waa biraa beeku. Laali kalqaa biraa dalga akkana deebi'a garri caala. Dalga si kalaqnee dhumne ol dhaabeen si uumeera Rabbal aalamiinaa. Ol dhaabeen dhaabii bareedaa kan das namatti jedhu tolchaa gaarii suuraa bareedaa akkaataa bareedaa. Ahsani taqwiim akka ilma namaatti wanni Rabbi bareeche kallaqe numan jiru. Bareechee si uume Rahman. Sin mimicciirre, sin daddabsine, sin gugguufsifne. Ol dhaabeen uume ilma namaa bareechee jedha. Duuba warri ni'maa Rabbii kana wallaale. Yaa ayyuhal insaan maa garraka bi rabbikal kariim. Yaa namaa obsa Rabbiitiin maa gowwoomte? Dhiifama Rabbiitiin maa gowwoomte? Irra sii darbuu Rabbiitiin maa gowwoomte? Alladhii khalaqaka fasawwaaka fa'adalak. Rabbii si uume. Uumaa kee hir'uun goone. Qax godhee sii diriirsee fa'adalak. Wal qixxee godhee si uume. Hir'ina hin qabu. Harki harkan caalu, miilli miilan caalu. Fuulli gamaa gamanni wal hin caalu. Tolchaa wal qixxee ta'e si uume. Guutuu godhee si uume. Hir'isee si uumne. Rabbii kana akkana si uume maaf gowwoomtee utuuti badii hojjettu si dhiisee si nyaachisee si obaasee ijaan si laallaan maa dagatte? Fi ayyi suuratin maa sha'a rakkabak. Suuraa ofii isaatii barbaadetti si uume kunoo. Kuni ni'maa Rabbiiti. Abbaan of hin kallaqatu Rabbiin nama kallaqa. Warra ni'maa kana dagatee, uumaa kana dagatee, bareecha kana dagate guyyaa qiyaamaa Rabbiin maal itti godha? Faman yamshii mukibban alaa wajhihi ahdaa amman yamshii sawiyyan alaa siraaxin mustaqiim. Guyyaa qiyaamaa namni bifa lamaan deema. Gareen ni'maa Rabbii dagatan, gareen Rabbi wallaalan, gareen waan kallaqamaniif irraa garagalan. Guyyaa namni miila lamaaniin akkuma duniyaa ol garagalee diriiree deemu mataadhaan hin deemsisa miila lamaan ol garagalcheedha Rabbal aalamiin wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Akkamitti namni madaadhaan deema hin jedhin. Akkam namni madaadhaan deema jennaani Rasuula gaafatanii bar mataadhaan akkam godhamee deemama jennaan Rabbiin miila lamaaniin isa deemsise danda'aadha mataadhaan isa deemsisu guyyaa qiyaamaa. Rabbiin hadha miila lamaaniin si deemsise guyyaa qiyaamaa yoo mataan si deemsisuu barbaade danda'a. Namni bar har'ayyuu harka lamaaniin lafa qabate harka lamaaniin ni deema namni. Ispoortii dheedhee bar miila lamaan ol garagalchee. Rabbiin immoo mataanuma kee lafa tuqsiisee mataadhaan si deemsisa guyyaa qiyaamaa. Mukibbi godhee gadi si garagalchee. Isa kamtu baroodha jedhee nu gaafate Rabbiin. Amma yamshi sawiyyan alaa siraatin mustaqiim. Nama qaqqedee ol diriiree deemsa taraadhaa karaa sirriirra deemutu sirriidha moo? Nama mataadhaan deemu. Gariin kukkufaa ta'a jedhan. Gariin namaa bijjilla'aa, kufaa, ol ka'aa warri ribaa nyaatan akka maraatuu. Akka nama gaggabduu qabu danda'ee sirriin deemu wanjala isaati. Rabbiin gara gaggalchee kukuffisee akka machooftuu ka deemu jira. Kan mataadhuma gadi gargalchee mataa qofaan deemu jira. Kan xaphi jedhee immoo miila lamaaniin deemu jira. Hundarrattuu Rabba Alaalamiin hin danda'an. Akka hojii isaatiin Rabbi itti godha. Walaakin beeki, ati ghaali inda Allahi tabaaraka wa ta'aala. Ati Khaaliqa kee biratti gati qabeessa, qaali, ho'aadha gatiin kee, rakasaa miti. Waa hunda caalta. Amaanaa sirkaa qaba Rabbiin. Amaanaa samiin hin baatin, dachiin hin baatin, tabbi hin baatin, khalqaan biraa gurguddaan hin baadhatin. Hammaltaha. Baadhattee jirta. Amaanaa sirkaa qaba, sirkaa fuchuuf ta'a, amaanaa irraa si gaafachuuf ta'a. Amaanaa koo akkam goota? Waadaa koo akkam goota? Waadaa deddeebisee si galfataa ture. Guyyaa lubbuu kee qofaa qaamatti hin dabalamin. Duyda Adamirraa wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala. Guyyaa sana waadaa galtee misakkartee ati Rabbii kooti jette. Gaafa dhalattu isliminnaa irra dhalatte, fitratallahi allati fatara annaasa alayha. Uumaa sana irratti uumamte. Xurii wayii hin qabdu, dibaa tokko hin qabdu, khalqaa Rabbiiti. Quraanni Rabbii sitti bu'ee, nabiyyi sitti ergamnee waadaa biraa seente. Kalima laa ilaaha illallah jettee waadaa Rabbii seente. Warra waadaa diiges guyyaa qiyaamaa Rabbal aalamiinaan akka malee isa kaasa, akka malee itti godha. Idan anta kariimun cinda Allah wa ghaalin cinda Allahi al-kariim. Faqad khalaqa kulla shay'in fil kawni min samaa'i wa ard. Rabbiin uumaa kana hundayyuu uumee jira. Samii uume, dachii uume, bihaa, baarii uume, laggeen uume, tabba uume, bowwaa uume, muka uume, hayawaana uume, aduu uume, ji'a uume. Uumaan Rabbii danuudha bar. Samii, tabba, laga, dachii, ji'a, aduu, baariif laggeen, mukkeen, dhagaa, kulla shay. Uumaa kana keessatti Rabbiin maaliif uume? Fallahu khalaqahu li khidmatik. Wanni kun akkasi tajaajiluuf kan Rabbi uume. Ilmi namaa itti tajaajilamu jedheeti. Ittiin tajaajilamu, ittiin jiraadhu. Kanaaf si uume. Fa'anta ghaalin cinda Allahi tabaaraka wa ta'aala. Ati Rabbi biratti gati qabeessa, yaa ilma namaa ofirra kabsiisin. الله خلق الله سبحانه وتعالى عباده المؤمنين وخلق كل شيء لأجلهم. Akka Imaam Al-Qayyim jedhutti, Rabbiin garboottan isaa mu'minaa uume, waa hundayyuu isaaniif uume. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. Yaa namaan beekne, رب العالمين isinii laaffisee jira waan samii keessa jiru. Bar aduun nuu laafe, jiini nuu laafe, urjiin nuu laafe, roobni nuu laafe, gaaddisni nuu laafe, waan kanaa ol jiru hunda isinii laaffiseen ittiin fayyadamtan. Aduun utuu hin jirre waa jiraachuu hin danda'u. Jiinis akkasuma. Hundi isaa hojii qaba. Ilma namaa waan fayyaduu qaba. Addunyaa kana irratti waan fayyaduu qaba. Ni'imaa kiyya isin irratti dhangalaase, isa isin argitanuu isa hin argin. Yaa Rabbi, warra ni'imaa kee galatoonfatu nu taasisu. Yaa Rabbi, aamiin. الله جل وعلا، أيها المؤمنون، كرم بني آدم وفضلهم. Ilmaan Aadam kabajee caalchise. على كثير ممن خلق تفضيلا. Hedduu hedduu waa uumee nu caalchisee jira. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Danuu danuu waan uumne irra caalchim. Bara xuufaana Nuuh, Rabbiin ilma namaa Nuuhin safiinaa hojjechiise, akka ilmi namaa ba'ee hafee zariin namaatti fufu godhe. Akkasuma hadha Rabbal Aalamiinaan baarii keessa markaba isin ittiin deemtan isinii goone, bakkee keessa makiinaa isin ittiin deemtan, gaanga isin ittiin deemtan, harree fi gaala, waan namni nama yaabbatee deemu, matoora makiinaadha hundatti fudhu. Waan bakkee keessa ittiin deeman isinii goone, waan baarii keessa ittiin deeman isinii goone. ورزقناهم من الطيبات. Waan gaggaarii nyaattanii jiraattanuun isiniif goone, khabiisatu hin ta'in. Biyyi karraa immoo jiraate nyaata khabiisa bara. Kan raacha nyaata, kan bofa nyaata, kan saree nyaata, kan hantuuta nyaata, kan adurree nyaata. Karraa immoo Rabbi kan laqe, khabiisi Rabbi kan laqe kun lafarratti namni rizqii godhatee jiraatu jira. Nuti warri Rabbitti amannu nyaanni Rabbi nu halaalcha xayyibaata qofa. وأحل الله لهم الطيبات وحرم الله عليهم الخبائث. بني آدم waan fofokkataa ciccigaasisaa kana akka nu nyaanne haraama nu sareen qoshaasha ajaadhaan nyaatin, adurreen nyaatin, harreen nyaatin, gaangeen nyaatin. Booyyee hin nyaatin. Hantuuta hin nyaatin. Hantuuta nyaata biyyi bar. Saree hin nyaatin, adurree hin nyaatin, waan kabiisa laallaan si'ii gaa'isu ajaa kan haraama godhu. Mu'minni gaariidha. Rabbitu bareedaadha. Rabbal aalamiinaan ambiyoota isaatiin kuluu min axayyibaati wa'maluu saaliha. Waan gaarii bareedduu nyaadhaatii waan gaarii hojjedha. Inna Allah tabaaraka wa ta'ala amara al-mu'miniin bima amara bihi al-mursaliin. Waan rusultootaan godhaa jedhe mu'mintootaan godhaa jedhe. Waan rusultootaan nyaadhaa jedhe mu'mintootaan nyaadhaa jedhe. Waan rusultootaan dhiisaa jedhe mu'mintootaan dhiisaa jedhe. Waan gaarii nyaadhaa, halaala nyaadhaa, Rabbiin galatoonfadhaa. Rabbiin abbadaa. Rabbiin nu caalchisee jira. Inna Allah istafaa Aadama wa Nuuhan wa aala Ibraahim wa aala Imraan alal aalamiin. Garaa kaasee Rabbiin ilma namaa kana warra isaa ta'e filaa ture. Nuuhin Rabbitu caalchise file. Ibraahiimiin Rabbitu caalchise. Warra Banii Israa'el warra Muusaa kana Ali Imraan Rabbiin caalchise. Wakadhaalika hordoftoonni ambiyoota Rabbiitiif ambiyoonni Rabbii hundi isaa toora Rabbiin filatee amaanaa akka addaatti harka kaa'ate. Amaanaa koo sintu naa baachuu danda'a jedhee. Amaanaa baattanii deemuu dandeessu jedhee amaanaa isinitti kennee amaanaa baattanii jirtan. Warra amaanaan harkatti bade Rabbi nun taasisin. Yaa Rabbi, warra amaanaan harkatti bade nun taasisin. Rabbiin kalqaa danuu qaba. Kalqaa danuu qabu keessa kan Rabbal Aalamiinaan filatee caalchisee ilma namaa keessaa khaliila godhate. Khaliila jechuun sadarkaa jaalalaa keessaa isa olaanaa fi isa dhumaati jedhan. Jaalalli darajaa qabdi. Darajaan kullaa sana booda jaalalli hin jiru, dhumaadha. Rabbal Aalamiinaan واتخذ الله إبراهيم خليلا واصطنعتك لنفسي ofiifin si filadhe jedhee Rabbal Aalamiinaan filate jechuudha. Nabi Muhammadin, Nabi Ibraahim alayhi salaatu wassalaam, ilma namaa ta'u wajjin, ergamtoota ta'u wajjiniin jaalallee Rabbiiti. Jaalallee Rabbii ta'uu barbaadan hundinuu Rabbi nu jaallachuu. Walaakin kullaan adda. Jara kana lamaan ambiyoota keessaa Rabbiin khaliila godhata. Ilma namaa keessaa jedhu. Maleekaadhaan khaliila hin jenne Rabbiin. Jinnii keessaa khaliila hin godhanne, maleekaa keessaa hin godhanne, khalqaa jabaadha maleekaan sila. Walaakin ilmaan Aadam keessaa khaliila qaba Rabbal Aalamiinaan. Rabbi nu haa jaallatu. فالله جل وعلا إذا اختار العبد لنفسه وارتضاه لمعرفته ومحبته، رب العالمين garboottan isaa kana lubbuu isaatiin filatee jira. Akkasuma waa biraa keessaa akka nuti sirriitti isa beeknu nu taasisa. Rabbiin akka nuti beeknu. Rabbiin beekuu qaba ilmi namaa. Awwala waan nama irratti wajjabu Rabbi beekuun. Ma'rifatul abdi rabbahu. Ilmi namaa waa hunda dursee Rabbi isa kallaqe beekuu qaba. Namni Rabbi isa kallaqe gaafa wallaale horii. Ati Rabbii kee beeki, waa hunda dursi. Rabbiin beekuudhaaf nu filate Rabbiin. Wa mahabbatihi. Waan Rabbi jaallatu beekuu qabna yaa jara keenya. Waan Rabbi jaallatu. Waan Rabbi jibbu. Waan Rabbi jaallatu beeknee irratti argamna. Waan Rabbi jibbu beeknee irraa fagaanna. Wa'lam fa'lam annahu laa ilaaha illa Allah. Waa hunda dursii beeki tokkicha Rahmaan. Akkamitti tokko ta'e? Sifa isaa beeki. Dandeettii isaa beeki. Waan inni jaallatuuf jibbu beeki. Waan inni si kallaqeef beeki. Guddina isaa beeki. Jireenya isaa beeki. Tokkummaa isaa beeki. Maqootii isaatiif sifootii isaa beeki. Ilma namaatiif kenname kun Rabbi beekuun, nama Rabbi beekutu, nama waan Rabbi jaallatu beekutu waan Rabbi jaallatu godha, waan Rabbi jibbu irraa fagaata. Ilma namaatiif qoonni kun wabanaa lahu daaran fi jiwaarihi wa qurbihi. Eenyuun kun ijaarre? Rabbiin mana wayii, magaalaa wayii ijaaree jira, ollaa isaatti ofitti dhiyeessee sii uumee jira. Kan inni harka ofiitiin uume waa arfan keessaa tokko jannata adn. Jannata adnii harka isaatiin uume, ofiin bareeche, ofiin zayyane. Eessatti uume? Fi maq'adi sidqin inda maliikin muqtadir. Ollaa isaatti ofitti dhiyeessee katamaa bareedaa si ijaaree jira yooti amante. Yooti Rabbi beekte. Yooti waan uumamteef beekte. Of beeki awwala. Ati rakasaa miti. Yaa namaa, anta gaali. Ati ho'aadha, qaaliidha, gatiin kee rakasaa miti, of beeki, qadrii kee beeki. Of hin rakabsiisin. Rabbi ol si fuunaan gad of hin deebisin. Rabbi si guddifnaan of hin xinneessin. Rabbi si kabajnaan of hin salphisin. Rabbi gatii sitti goonaan of hin rakabsiisin. Ati rakasaa miti. Uumaa hunda jaalta. Kalqaa hundaa oli. Ati nama amaanaa Rabbii baadhatee jiru. Ati nama Rabbiin si qorachuudhaa taa'u. Ati nama fuula Rahmaan dhaabbachuudhaa taa'u. Ati kalqaa danuu qaba isa kan biyyoo garee dhabamsiisa bar raammoos Rabbumatu uume. Lubbuudhumati baattu baata. Horiis Rabbumatu uume. Lubbumati baattu baata. Lubbuu keetti gatii godhe lubbuu waa biraatti gatii hin goone. من قتل نفسا بغير نفس او فساد في الارض فكانما قتل الناس جميعا. لبو tokko namni baase akka nama duniyaarraa fixeetti Rabbi isa fudhata. Akka nama adduu hundaan ati ajjeesteetti fudhatamta. Ilmi namaa lubbuun isaa gatii qabdi. Of ajjeesuunu jahannamiin nama galcha kooti. Ana keessa kaa'ee lubbuu namaa namni baasu hin jiru ana malee jedha Rabbiin. Hayawaana qaltee ajjeeftee nyaachuu si eeyyama. Bineensa si miidhu ajjeesuuf irraa deebisi siin jedhe. Isa kaan qaladhu ajjeesii nyaadhu siin jedhe maasiyaan qabu. Ilma namaa tokko ajjeesuunis kabaluun qimmiidhuun maasiyaa guddaadha. Kabaluun qimmiidhuunis arrabaa waa jechuun maasiyaa guddaa godha. Nama Rabbi kabaje hin xinneessin arraba keetiin. Nama Rabbi kabaje hin dhayin. Nama Rabbi kabaje dhiiga isaan dhangalaasin. Nama Rabbiin ofii uummate hin ajjeesin Rabbi agabbaruu taa'e. Idan ilmi namaa gati qabeessa ati rakasaa miti. Rabbi si guddifnaan of xinneessuun qabu. Rabbi si filee jennaan filannoo keessaa of hin baasin. Rabbi si file. Horiidhaan na gabbari jedhee dirqamatti hin geenye. Kalqaa gurguddaa giidoo qabeessa qaba kan nu beeknuuf kan hin beekne. Samii keessaa kan laqatee qaba, dachii keessaa kan laqabatee qaba, baarii keessaa kan laqatee qaba, lubbu qabeeyyii danuu kan laqee qaba Rabbiin. Garuu si kana kan inni filee amaanaa baachifatee jiru. Si ka gudii keessa arguu ta'a guyyaa qiyaamaa kan guddatu si. Manni lama kan ijaarame qileen jahannamii fooqiin jannataa ilmaan aadamii fi warra amaanaa baate kanaaf. Adabuu jedheeti kan inni jahannamiin kan laqe warra amaanaa dide, warra of wallaale, warra kabajatti boonnaan kabajaa wallaale. Warra faayatti keenyaan faaya ofirraa baasee xiraa muuddate. Guyyaa salphinaatu eeggata. Rabbi si faaye faaya rahman sirra kaa'e ofirraa hin kaasin. Erga Rabbiin si file. Malaayikaan kaadimee ilma namaatii bar. يحفظونه من أمر الله ليل نهار له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. بر ملائكان اللي كادمee ilma namaati. Kasi eegu. Ka balaarraa si eegu. Halkanii guyyaa taraa ka si eeganu Rabbi kalaq. Ka hojii kee eegu kheyrii kee sharrii kee kalaq. Ka balaarraa si eegu kalaq. Malaayikaan gaaraa gadi yaa'anu kun kaadimtoota ilma namaati. Rabbiin kaadimee ilma namaa malaayikaan illee godhee jira. Kabaja qabdaa kabaja kee hin dagatin. Hattan malaayikaan Rabbi gabbaran. Malaayikaan laa ya'suuna Allah maa amaran wa yaf'aluuna maa yu'maruuna Rabbiin ibaadaadhaan jara dubbate. Halkanii guyyaa Rabbi qulqulleessanii walaa yafturuuna boqotanu ka Rabbi jedhe. Malaayikaan Rabbiin kiraaman kaatibiina kabajamoodha barreessota jedhe. Malaayikaan Rabbiin muqarrab jedhee kaa'e kun sii kana kaddama. Ilma namaatii kaadimeedha malaayikaan. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. ملائكان سكن كبجا سكود سر تايس إيه. كخير كي إيه جدر. كشر كي إيه جدر. كركور راسي إيه جدر. بلا راسي إيه جدر. قافة قدر رفت قفة سر راسي سكن إنك قدر سر آدم. أما سنتي بلان تقص نرقص إيه ملائكان. إذن علمنا ما كبجا كبا. مصالح علمنا ما بربادني. ملائكان علمنا ما تيب دعائي كرتني. يا رب علمنا قربي شكيتي رحمة قل. يا ربي قربي شكي أزار من جدنا مسجد تاي نما صلاة تاي صلاة إجتو ملائكة ربي دعائي كرتني بريرا أبتني بويا جمعة قلمي السني ترى علمنا ما رفع ثوابك أبنيف كان توتا كينيا ملائكة اللي يونتي أكاتا قبان يونتي أكرم من تقول فرتي إيج يونتي ألفنا ربي نور ركاي فرتي إيج يونتي ربي ألفنا ينانغ دبوسوبان ربي نكبجينا نوت النسوبان ملائكة اللي نقدمه Gaafa ilmi namaa duniyaa irraa galu yoo nama gaarii ta'e maleekichi faarsaa yaa nama gaarii yaa nama kheyrii irraa dhagaa ture yaa nama bakka dhaqetti kheyrii na agarsiisu bakka kheyrii na geessu haasaa kheyrii dhaga'u hojii kheyrii irraa argu nagaatti jedhaa bu'aa geggeessa jedhan yaa nama ajaa takka kheyrii sirraa hin dhageenye takka majlisa kheyrii nan geessine takka hojii gaarii sirraa hin argine yaa xuraa'aa yaa salphata baga rabbisiif ana adda baasee abaara geggeessa jedhan. Maleekaan kaan hin beekeeti yookiin si faarsaa si geggeessa Rabbi si kadhata yookiin si abaaraa si geggeessa guyyaa sirraa adda ba'oote duuteennaan. Kabaja abbaatu ofitti godha akkuma jedhan. Abbaan of kabajnaan namni nama kabaja akkuma jedhan. Yooti of kabajje maleekaan Rabbi si kabaja, hayawaanni hundi si kabaja, halqaan Rabbi hundi si kabaja sitti hin beekne malee. Rabbi warra kabajaa ofirraa fuudhu Rabbi nun taasisin. Yaa Rabbi aamiin. فملائكة الله يحفظونك في يقظتك وفي منامك. دمك جرات الربا كيس جرات ملائكة سني سني منين بيكن اسمه ايغني بر. كادم توتا كيتي. يا ربي نعمة ربي الرت ولا كانوا فرت بيكونوا تاسس. يا ربي آمين. يا ربي آمين. يا ربي آمين. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس. رب العالمين أنا كنجرا إذا جنسا نمتم يا نبيك عليه الصلاة والسلام. ملائكة جنة اسجدوا لآدم. آدم المنامات سجودا في جنة فسجدوا إلا إبليس. ملائكة سجودا إبليس ملائكة كان من الجن ففسق عن أمر ربه. إبليس جني الرأي ومن سايب الدراي زرين سا جنينا ففسق عن أمر ربه. أمر ربي دي أمر ربي كسابي أمر ربي ساجد دمير أمر ربي سأومي كسابة دي. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني. يا إلمان آدم إبليسي سني سجودوني دكنا إساف إلمان سامي چون فتو إسن أنا أجد وهم لكم عدو. إبليسي بالمان إبليس دينا كسني يا إلمان آدم ألا تكسني بئس للظالمين بدلا. وافكت وابد ظالمتوني قد تاجا أجتني بكسلا أنا وليتان إبليسي وليتأون بكسلا أنا أججمن إبليسي أججمون جرا بك ججرنان جرا هما ججرتني بئس للظالمين بدلا. بك ربي إبليسي بوفتو يا ظالم توتا بدل ربي ور ظالم قوت إبليسي ربهم فتا إبليسي أججما إبليسي أواتا إبليسي جال اللي قرأت جل ديما سلا من ربي تمنى أنا قرأت جنان بك سلا أنا قرأت إبليسي قرأت وابدين رب العالمين. دينك يسن ميتشوفتنا دينك يسن نججمنا إبليسي بالمنسى دينك يسن ننجر نما قافت را سجود ينان دي سني نما كبجك يسن انقمن وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه وان دچي بسمي جزير هند ربي سنلا في سبرا إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. كنو غرس قبنا مواغ مكموف غرس غدا كيسجرا ورب المنامات خلق كان المنامات تجرا تاجرا لفقوتي ورقه باسه تجرا تاجر لفقوتي نداجي باسه تجرا تاجر لفقوتي بشام باسه تجرا تاجر غبا لفقوتي رفجاسه تجرا تاجر واني خلقمي هندي المقنمات في الرافع يد ما جرى شكرين الرب ربان غير ورينيتي وركرا اول باو چفتن قرار ركا نمني كرا اول باو مسجد اباجرا كرا چفتني كرا بنا كرا نمني قبا مسجد باو كرا نمني مسجد يسوع ور بكرتيسن كرا ورتي چفنا كرا بنا تو قبا بارك الله فيك. وسخر لكم ما في السماوات يجانجل قرقبين من شمس وقمر ونجوم أدون جيني أرجوان سمي كيس ربنا فلافز نمني أدون وبيلتو كان أرجع مالي فوق واسام بيكون ميدان طلب أنجر جيني طلب أنجر أرجين طلب أنجر ربنا طلب كلا كنجر وبر وافا يداجر علمنا ما كان بوار أرجع تاجر أتون أدون أبمسيسي أما قويا قيامات تركن قد أنيو قويا سني في دابر ربين Otuun ji'a dhabamsiisee amma guyyaa qiyaamaatti aduu godhee dhiisisuu dhiisee eenyutu halkan boqannaa isinii fida? Ilaahu ma'a Allah. Gabbaramaa biraa qabdu yaa nama anaa wajjin ana cinaatti ilaahin biraa jira? Laa. Rabbi lamaa miti sadii miti tokko. Ahadun ahad. الذي خلق السماوات والأرض. ربي دجيهم ربي سميهم الذي لا يطعم وهو يطعم. ربي خلقي نياتشس وفي نيان. ربي دوني. ربي الرفني ربي نيان الدغني ربي ورا في الموت ناجوني ربي هات دين ربي أبا فهذا الرانومم ربي هذا الرانومم ربي وفي ورفو لإلمان أمم هو الأول والآخر والظاهر والباطن ربي سدري ربي سبودا. Rabbi isa gubbaa, Rabbi isa keessaa, Rabbiin tokkicha isan qul huwa Allahu ahad, ani tokkicha, Allahu samad. Rabbiin hamma mixii fi qurxummii baarii keessatti isa khalqiin hundi itti aaju, Allahu samad. Nama jedhi, jinnii jedhi, maleekaa jedhi, khalqaan lubbu qabeeyyiin lafarra jiru kun isanni gama Rabbii qassadu, waa irra aajomu sun. Rabbiin aajomaatu hin taane waan nyaadhaadhaa beekee firii mukarran barbaadu. Rabbiin nyaatatti naa jomu, rafiititti naa jomu, warratti naa jomu, mana keessa jiraatutti naa jomu, wama jecha itti naa jomu. Rabbal aalamiin غني حميد dureessa. الذي لم يلد ولم يولد، ربي تكا ilma uume hin beekne، Rabbii haadha irraa dhalatee hin beekne، hin dhalchuu hin dhalu. Rabbal aalamiinaan ولم تكن له صاحبة jedhee, haadha manaan qabu, an akkamittiin ilmoo argadhe dhaaban. Rabbii ilmoo argachuuf haadha manaa si barbaadaa'u, haadha manaan qabu. Rabbal aalamiinaan ilmoo isin qabu, haadhaaf abbaa isin qabu. Utuu waa tokko hin argamin dura jira Rabbiin, argamsiisaa wayiiti. ولم يكن له كفوا أحد، Rabbii fakkii hin qabne, hiriyaan qabne, fakkaataa hin qabne. Achi fakkaate jedhanii namatti fakkeessuu hin dandeenyu, maleekaatti fakkeessuu hin dandeenyu, ayya shay wanni Rabbitti fakkaatu. Rabbii isa ilma namaa uume, ilma namaatii halkanii guyyaa uume, ilma namaatii ji'aaf aduu uume, ilma namaatii dachiif samii uume, ilma namaatiif nyaataaf dhugaatii uume, ilma namaarra immoo ibaadaa barbaadu. Aajomee utuu hin ta'in, ibaadaa keenya aajomee odoo hin taane, nutu aajoma ibaadaatti. Rabbummaa isaa mirkaneessuuf ibaadaatti hin aajomu. Ibaadaan keenya Rabbi hin fayyadu. Ibaadaa dhabuu keenya, dhabnee wanjala hojjechuun keenya Rabbi hin miidhu. Ibaadaan keenya nu fayyada, wanjalli keenya ni miidha. Man nu miidha. من عمل صالحا فلنفسه لا لله ولا لغيره. Yoo gaarii hojjette siifi, Rabbiin fayyadu, waa biraan fayyadu. ومن أساء فعليها. Abbaan badii hojjete ofirratti, Rabbiin dara. Mootummaan Rahmaan akka mootummaa ilma duniyaa hir'isuu hin dandeenyu, dabaluu hin dandeenyu. Mootummaa namni korojoodhaan filee miti, muuda ilmi namaa muudee miti, taayitaa ilmi namaa namaa kennuu miti kan Rabbal aalamiinaadha. Ilmi Aadam, awwalli keessan, akirri keessan, insiin keessan, jinniin keessan, inni jiruuf inni dhume wali qabamtanii akka Iblis yoo jallattan, mootummaa kiyyarraa nuqxaa tokko, tuqaa tokko hir'isuu hin dandeessan. Wali qabamtanii akka Nabi Muhammad yoo qajeeltan, mootummaa kiyya irratti waan ollaa dabalu qabxii tokko hin qabu. غني عن العالمين. Haajomaa ta'e nu ajajen seen ibaadaatti. Anumaaf sii jedhee si nu ajaje. Yoo taqabballe mataa keenyaaf, yoo dinnes of miine yaa namaa. ولكن of hin dagatin, أنت عند الله غالي. Ati Rabbi bira, Rabbii kee biratti qaalii ta'uu kee of hin dagatin. Gatii guddaa sit godhe Rabbiin. فالله جل وعلا ميزك عن سائر المخلوقات وفضل عليك. Rabbiin kalqaa biraarraa adda si godheera. Argaa si godhe, dhagaa si godhe, aqli qabeessa si godhe, ka waa hunda caalu. Yaaduu dandeessa. Ijji kee gatii qaba. Waa laaluu dandeessaani. Waa laaluu qofaa miti, horiinis waa laalaa jira. Tusseen waa laaltee argiti. Ija horiitii miti ijji kan kee. Ija waa laalee waa irraa baratu. Gurra waa dhaga'ee irraa waa baratu. Qalbii waa yaadee irraa waa baratu malee kan biraatiin tokko gootee ilaalin. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا gaafa jedhu bar isaanii sangaa dhiyyarraa gurrarraa gaafatamu. Ati garuu ija keerraa si gaafata, maaliin laatta? Gurra keerraa si gaafata, maaliin dhaggeeffatte? Aqlii keerraa si gaafata, maaliin baradde, maaliin yaadde, maalittiin geesse? Kanaaf obbolowwan Islaamaa, ati Rabbi biratti gati qabeessaa ofirra qabsiisin. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض. Yaa namaan beekne, hin agarree Rabbi waan lafarra jiru isinii laaffisee jira? والفلك التي تجري في البحر، والفلك التي تجري في البحر بأمره. رب العالمين سفينة gurguddaa, markaba gurguddaa baarii keessa deemu isinii laaffise. ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه. Samiin akka citii lafarra bu'ee ilmi namaa hin dhabamne achitti hidhee jira Rabbiin, hamma gaafa Rabbiin ciccitii harca'ee jechaan ga'utti. Guyyaa samiidhaan tatarsa'ee harca'ee jedhe Rabbiin, gara gad harca'uun isaan hafu. Har'a garuu akka samiin dachii irratti hin kufne anatu qabee jiraa jedha Rabbal aalamiinaan. Anatu qabee jira. Utuu urjiinuma tokko gaaraa gad nutti dhiise, utuu ji'uma kana kutee gaaraa gad nutti dhiise, utuu aduu kana gaaraa gatee gad nutti dhiise dhabama addunyaan. Addunyaan maaliin dhabamti beeytanii? Addunyaan raawwiin isii maalirraan raawwata? Wayida nujuumu intatharat. Guyyaa urjiin gaaraa gadi lafatti harca'uu jammare tokko tokkoon isaa gaafa dhufe lafarra ba'u lafa kana dakkan dakkaa godhee dhiisa. Urjii hadha Rabbiin achitti qabee jiru, ji'a aduu Rabbiin achitti qabee jirutu gaafa haa xumuramu jedhame. Harcaasa Rahmaan gaaraa gadi ciccitee bu'a hidhaan Rabbii qaga hiikamee jennaan gaafa dhufee lafarra ga'e lafa kana fanaddaasisa. Achitti dachiin dakkan dakkaa ta'uunsaa gaafa sana. Har'a garuu Rabbiin ni'maa lakkaatu keessaa maal? Anatu samiin akka gaaraa gadi isinitti bu'ee isin hin dhabamsiifne achitti qabee jiraa beekaa. Yaa Rabbi warra si galatoonfatu nu taasisu. Yaa Rabbi inna Allaha binnaasi la ra'uufur rahiim. Binnaasi jedhee bar. Binnaasi jedhaa bar. Inna Allaha binnaasi la ra'uufur rahiim. Rabbiin ilma namaa kana akkaan hin garaa laafaaf akkaan isin mararfadha jedhaa bar Rabbiin. Rabbiin tasa nu mararfata. Rabbiin gara laafessa ilma namaatiif. Nutu ofirraa quban qabnu malee. Yaa Rabbi warra of beeku nu taasisi. Yaa Rabbi warra wal beeku nu taasisi. Ilmi namaa gaalin cinda Allaahi bi'iimaanihi wa tasdiiqihi. Rabbi biratti kabajamaadha qaaliidha iimaana isaatiin. Rabbi dhugoomsuu isaatiin. Yaa ayyuhan naas innaa khalaqnaakum min dhakarin wa unthaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila lita'aarafuu. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Dhiiraaf gennota irraa nu uume Rabbiin. Baada Aadamiin uumee, Aadamirraa Hawwaan uume ilaa qiyaamis sa'aatti walqunnamtii dhiiraaf gennotaa jidduu irraa ilmi namaa uumama. Walaakin akkasitti ilma namaa uume Rabbiin eegaadha ilma namaa, tiskaadha ilma namaa. Namni kabajamaan nama Rabbi sodaate. Sodaa keetiin gati qabeessaati Rabbi biratti. Iimaana keetiin gati qabeessaati Rabbi biratti. Rabbiin aliimun khabiir. Beekaa duubaa keessaati. Niyyaa keenya beeka. Jecha keenya beeka. Hojii keenya beeka. Akkaa fi akkaataa keenya hunda beeka Rabbiin. Rasuul Rabbii alayhi salaatu wassalaam.